Maal? Yaa. Kakka sana diina jijjiirame koo. Maal jijjiira fuula kootti dibamaare? Isa kanaan bakka inni amma jijjiirame kun lawwat fuula abbaatti dibamuu qaba. Biddi ta'u. Fuulli mucaatii. Mee wallaahi jedhiiti. Maan urganxiraa waliin salaadee. Maal? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota My Family, jirra jirtu, nagaa keessanii, jabaattuu jireenyaa fi akkam isin bira? Ana bira alhamdulillah bareeda. Waanis immoo hadhaa irifti waan ta'eef mana jira. Ani immoo prankiin irratti dalaga jedheen iqqadadhe. Innis immoo maali prankichi yoo naan jettanii, prankii ajaa'ibaan godhaafanii adda. Maaliin jedhinaa? Egaa hordoftoota keenya, dhiirri intina boolii ijoollee isa biyyee kana pamparsii kana arguun jaallatu. Nu haadholii bichaadha jechuudha. Pamparsii kana irratti maal dibna? Garuu boolii pamparsiin kun qooraadha. Affaagaa wayi pamparsii qooraadha. Garuu ani immoo waan laafu isaa irratti dibeen yeroo inni dhufu fuula isaatti sukkuumaa jechuudha. Akka boolii salaayiddinee ምናምን kana jechuudha. Garuu as boolii salaayiddineetti hin dibu. Maaliif diqqoomuu na jalaa dhukkubaa. Kanan hordoftoota keenya, amma akkamittiin akkam goonu, maal itti dibdaa, maaliin itti gootaa yoo naan jettanii, walumaan turti gaarii ilaalaa. Muzii qabaa. Muzii pamparsii kanarratti dibaa. Egaa hin dhufaa, dhufaan jira naan jedhee, ani immoo maafan dhufiitii isaa kana inni saammadhu jedhee yaada kana iqqidadhee itti dibnee kanattiin akkanattiin itti dibnee. Pamparsiin garuu qooraadha, hordoftoota keenya. Geen an maalan itti godhaa? Abdulaziizitti boolii salaayiddin. Walumaan ilaalla, hordoftoota keenya, waan inni jedhu. Ciiga'ee dhiisee isaa yoo immoo jaallata ta'e dhugaan ciiga'uu hin hokkifamu, yoo immoo jaallatu ta'e immoo hin hoqqifama. Kunoo akkanatti itti dibee, kunoo muuzii gimmaashee jechuudha. Kazaan hin dhufa kaamma, dhufaan jira kun aggeeraa naan jedhe, naa dawwalee ture, maalan fidee dhufa naan jedhee ture, naa dawwalee jechuudha. Maaliin beektaa dhufuu isaa immoo bakkeedha yeroo jettanu, bammanaa kooti yeroo bakkee ba'u maal fidu, maaltu barbaachisaadha mana keessatti? Alhamdulillah. Mucaan boolii mucaan fuula isaatti utuu inni hin argine jechuudha, hordoftoota keenya. Egaa hin dhufaa amma mul'ata miti. Yeroo dhufu Saladiin Nasraafaa jira. Xiqqoo mucaa koo irratti immoo kufuu jira. Egaa hordoftoota keenya, yeroo inni dhufu, yeroo inni dhufee as taa'u, jalqaba mucaa isaa bira taa'a waan ta'eef, dhufee mucaa isaa bira dubbi jedhu, nummoo prankii irratti goonaa jechuudha. Kun uskadheen jira. Uskadheen jira. Kanaan hordoftoota keenya, turtee gaarii walumaan. Akka. Amma matta. Sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi habibi fiti. Duwwaa harka duwwaa kottu, na harka duwwaa dhuftaa. Keekii lenaan bittuu. Maa kale san binnee. Min adda. Moonaallee ምንድን ነው? Habibi. Mucaan hin bo'aa, hin bo'aa. Maali? Maaliif maali kaa mucaa kan kee caqcaqaadha na baadhu taa'e dhaan isaatii meeqan baadhee taa'a. Baadhu yoo taa'e kasiddaa yoo Yeree adde. Bismillah baadheen taa'u. Osoo sila durba deefee fila akkana nama rabbashu ture. Durba Maal ati durba maaliif jaallatta ya namaas durbi kunoo Dubaa'ee durbi suutii waa meeqa argachuufani kaa. Durbi waa meeqa kunoo guddataan jirtu kunoo bicinatti gudeedaa yaaki. Keenya gudeedanii de yaa gudeedu. Maaltu jira? Jirtaa? Nagaa dhamtee? Bishaan dhaquun barbaada, Rabbi. Wuy. Kottu takku taasisan kenna. Eeshi, kennis. Wayi. An buna misaa bakkeedhaa nyaatta bunas bakkeedhaa dhugda dheen buna danfisuu dhiisee. Suma yoo ati akkam akkam nagatte nagatte bakkeedhaa nyaachuu jammarti yaada. Tataa mucaa. Suma qallaletti kan sapiraayiziin sii qaban. Maa inni kun uffani maa? Uffata miicceen ta'e barganaan dachaasa. Faayidachaa waan dabbaraa kun. Eshi habibi. Sapiraayiziin sii qaba. Sapiraayizii maali? Ija kee qabadhu akkanatti. Wallahi. Wallahi. Fidi Qabadhu kaa. kaa. Qabatan malee hin ta'u? Hin ta'u. Wallahi. Wallahi. Eshi qabeeti. Qabadhu kaa. Eshi. La muskadhu sirriitti. Muskadheera wallaahi waa tokko hin jiru. Harkaan hin qabiin muskadhu malee. Eshi. Ilaalini. Hin sobaar ta'u maal inni danda'an jiru bu'aan. Wallaa sapiraayizii. Eshi kai fidi. Eshi jedhi muskadhu. Muskadhu cimsiitti. Wallaahi muskadheera. Wallaahi waa tokko argaa hin jiru. Eshi. Maa. Sapiraayizii bareedaa isaa qabda. Ilaalini immoo ishee. Eshi dafee fidi kaa. Ani banaadhaan jira Hin jahuwaa. banin hin banin maa. Maa. Tokko. Haa. Banaadhoo? La. Haa. Tokko. Haa. Lama. Haa. Sadii. Biddi ta'u. Baay'inni. Boona mucaatii. Mee wallaahi jadiid. Maan urganxiraa waliin saladee. Minya, Maan. Minya. Maa sirbaati na hojjettoota kanaa. Kana sirbaatiin kee. Camilaa akka. Des hin jedhu. Maan qo'e. Kakka saladina jijjiirame ko. Maa jijjiira fuula kootti dibamaa? Isa kanaan bakka inni amma jijjiirame kun lawwat fuula abbaatti dibamuu qabaadhaan hordoftoonni keenya. Kan maaliiti? Boolli mucaa jijjiirame kaa 40 geenye bara. Guyyaa 40 booda bakkee bahuu hin dandeenya. Boolli mucaa kootis hin jijjiirama. Abbaatti dibamaa jechuudha. Eessa biyya isaati abbaatti dibamu qo'e fuula Kuna biyya tokkoffaatti andinyaa bayeera. Sirratti jammara jechuudha. Waan taane hojjetta wallaalaa waan taane Sirratti jammare bakka. Ay bona irraa achi. Baxaam dammoo yaamraal. Ishin akka inni bareedu laala asii bora Natti keessan hin dibin dibaa. natti hin dibin maa abbaadha sitti dibamu malee. Iiti cimla. Yanna iiti. Maani. Kottu taa ishee. Kottu taa walaa kottu taa waan sitti maa. Ishi maan fuula kootti. Maal xiraa? Hin beeku waan na balleesse bar fuula koo maan akka tokko na taara. Maal maal jedhe? Maal maal jedhe? Amma jedhu hin beeku waan. Kottu wallahi kottu. Kottu taa. Naan dhiqadhaa koo. Kottu taa ni qashiite. Naan dhiqadha. Kottu taayi. Ishi maay maay maay. Piraangii dhaba. Yemin piraanki. Piraankiin si godhe. Piraankii uddaa mucaa afaan na dibdeema. Udaanii miti wallahi muuziidha. Eh? Utuu udaan ta'e hin xiraa'u. Maalan beeka? Muuziidha koo nas xallaaliyyaa ta'e malee. Hin gurraacha'e malee gatti qilleensi galee. Lakkii bohu. Garuu yeroo wal harkisu nama dabbara. Ti? Fokkisi malee. Egaa hordoftoota keenya utuu kaakkaa mucaa ta'e immoo wallaahi akka inni du'u nan beeka. Yaani garuu inni ijoolleen jaallataa paamparsiis hin jijjiira dhiqqasee ijoollee irraa hin dhiqqasee gin inni keessanii fuulatti maragan wallaahi an piraankidhaa kanan godhu. Kanaa dheetaniyyuu kana yaada kan sammuu koo keessa fide malee muuzii jechuudha. Malee utuu kaakkaa mucaa ta'e na jalaa xiqqoo xiqqoo siin coccobeessaa jira waan ta'eef kana sodaadheefis ni jedha hordoftoota keenya. Albaatiin. Kun jibbisee ol deebisaa jira sodaadhe. Gin wallee of wallee irra isiniin Lamuu fi Jaladhu. Kanaan hordoftoota keenya meemee waan inni daamee nutti himu. Maal asirratti dhaga'ame dhugaa rabbiin akka tokko na godhe bolla deebisee oole. Kan dhuguma seeran boolii mucaa isa biyya kana addaa asilumaayyuu. Ittummoo olla dhufe olii bara walti olla deebisee silaa dhukkubaa jenna. Garuu dhugaa dubbachuuf muuzichi nama yaaddessa pamparsii keessatti. Kanayyuu na yaaddesseera balkiinsaa. Waan si yaaddessu akka akkanatti gooteere. Kanaan prankiin keenya adda kana fakkaata. Bakka Dessisi jedheera. Das nan jennu. Oo, Das nan jennu. dessisi jedheera. Akka akka mucaa keetti dessisi hin jedhu tokko akka. Wallaahi hin jedhu kaakaa ta'e akkin jatti lamu akkan jibbu taasisa. Wayii. Wallaahi. Maa. Maa kaakaa mucaa Sijjamar fudhan fudhan. kaakkaan saladineen bareeddi koo akka isa muuzii kanaa nama hin jibbisiisu. Maa yoo bareeddu mana fayyadu. Fidanii fuula kootti booxxaamee moo. Eh. Wayii nyaatta. Abbaan jira. Abbaa fidaa albaatii fuulatti dibaa mucaa. Albaatii mucaa fidaa fidaati mul'atti fuulatti ምን booxxaa. ችግር አለ? በይ ችግር አለ እንደ ችግር የለም። ዝም በይ አሁን ወይ Egaa hordoftoota Faaya maddeen dhungolli qirxaa jiiti. Lameen ወይ prank አለ Prankiin hojjedhe itti natti himtuu silammoo. እ? Prankiin hojjedhe itti natti himtuu. Prankiin namni daala hojjedhe lamee mattee maama hordoftoota kee Maanta naan madda naaddadee kaan Normaliidha እኮ Normal ነው በቃ normal ነው። Normal ነው normal ነው normaliidha በቃ akkasiin ta'u hordoftoota keenya normaliidha. Ittiin deebiin lama. Okay. Bunaan dhuyinee hordoftoota keenya kanaaf naa muummachiisa. Share, like, subscribe godha. Bye bye.